Reediyoon daandii haqaa daandii haqaa wabii sabaaf biyyaa umrii nuuf dheereysi mee nuuf dagaayisi Allah yaa Rabbii kiyyaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى آثاره إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين إسلام على أقوم بك مغا سجنتا كينيا برمسكن كينيا أحكام الصيام كنجدو إن شاء الله ولين اتففنا. رسول ربي صلى الله عليه وسلم صومنا كان كيستي باي حكمي بريدا gammachiisaadhaa fi jaallachiisaa kan nama jaallachiisu bagaggaarii dubbatanii jiranii sahabaa rasuulaa sallallahu alaihi wasallam nu qaqqabsiisanii jiranii. Akkuma barumsa darbe irratti gaa hukmiin koobaa koobbachuutii fi akkasumas immoo dhiigni akkanaan dhufe namarraa ba'uudhaa fi akkasumas namni nyaatee dhuge dagateedha, akkasumas wanni kana fakkaatu waan sooma namaa nama jalaa balleessurraa waan fakkaatu waliin ilaallee jirra jechuudha. Waan sana fakkaaturraa ammas waan sooma namaa balleessurraa ilmi namaadhaa diddigsuu yookaan oldeeffannaa niyyateedhaa ofirraa baasuunii fi ofirraa diddigsiisuun ofirraa qaama ofirraa baasuuni akka inni sooma namaa balleessu waliin ilaallee jirra. Insha Allah hadha immoo hukmu jimaaci saa'imii fi nahaari Ramadaan, qunnamtii saalaa ji'a Ramadaanaa keessa gochuun akka inni sooma balleessuuf akka inni isarratti waan namarratti dirqama ta'u yookaan waan namarratti tarattuba ta'e waan namarratti karaa godhamu wajjin ilaalla insha Allah. Sooma keessatti waan namarraa barbaachisu barumsa. Egaan qunnamtii saalaa namni godhe shari'aa islaamaa keessatti guyyaa Ramadaanaa keessa qunnamtii saalaa kan godhe maal fakkaata hukmiin isaadha yookaan shari'aan islaamaa akkamitti ilaala isa jedhu insha Allah waliin ilaalla jechuudha. Alhadiisu athaani, hadiisni lammaffaan hadiisa tokko kan duraan dabarsee qaba jechuudha abbaan kitaabaadha. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أتاه رجل نما توكو رسول بركة يدفه فقال يا رسول الله هلكت، يا إرجما ربي هلاك من جرد أبا ميرا بديران وان انتاني نجد يدفه. قال ما أهلكك، ما تسيب الليس ما لبو ما يفكنا جدتا. قال وقعت على امرأتي في رمضان، رمضان كيسان كنا نمتي قد إيه رمضان كيسا سلا كنا نمتي قد شوانان أيام كنا نمتي رمضان كيسا قد إيه. قال هنجر رسولي هل تستطيع أن تعتق رقبة، دويدا غربتك بلسيسو هندندسا؟ قال لا هندندو أبدا. قال هل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين، جاء لمغوتو وللتانسيتي صوموني دندسا؟ قال لا هندندو دندين صومنو كان سيجدين. قال هل تستطيع أن تطعم 60 مسكينا، مسكينة جاتما نياتشسون دندسا؟ قال لا هندندو جد. قال فاجلس تائي قامي يجد الرسول صلى الله عليه وسلم. فجلس تائي فأتي النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي صلى الله عليه وسلم اتفدمي بعرق فيه تمر، زنبيل قداسا كان تمرين كيس سجر تتدفمي. قال فتصدق به، تاكي صدقة لغا كان أجد الرسول ربي صلى الله عليه وسلم. قال ما بين لهبتيها أحد أفقر منا، نمني تبكنا لما مدينة فتبو حدي كان جدو لما نجر namni miskiinni akka keenyaa sila ni jira jedhan namtichi hin jiru lakkiin utuu yarra miskiina. Qaal fadahika rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam, rasuul rabbii seeqatanii hattaa badat anyaabuhu, qarriffaan isaanii amma mul'attu tokko seeqataniitu qaala khudhu wa at'imhu ahlaka, fuudhiitii galii maatii keenya achisii jedhanii rasuul sallallahu alaihi wasallam. Hadiifni kuni macsiyaan guyyaa Ramadaanaa keessa namni qunnamtii saalaa gochuu macsiyaa guddaadha jechuutti akeeka. Ji'a Ramadaanaa keessa rasuula rabbiitu sallallahu alaihi wasallam halakta jechuu isaa kana raggaayisanii jiran. Halaktan jedhinii hin jenne jechuudha. Utuu waan macsiyaa guddaan taaneeti halaktan jedhinii dubbichi wama xiqqoodha dubbuma khafiifa wama rakkoon qabu jedhuun hin ture. Laakiin halakta isa ni jedhe kana maaltu si balleesse jedhani malee maa akkana jettan jenneen. Ay waqactu fil ithmi bificli maa xurrima calayya ficluhu fi sawm, sooma keessa hojjechuun isaa waan irratti haraama godhameen hojjedhe ay akkamiin godhaa jedheen namtichi. وفي لحديث عائشة رضي الله عنها قالت احترقت ننقبت يا إبدا سيني رجل نمتي جتشورا وانا كنا وجتشوران واني بدنا سين سون وجد سوما بلسين وان برار دك سيني جد إتي نمتي دافي كان صداته أكي رسول التيم. ودل على أن من جامع أهله في نهار رمضان نمني رمضان كيس آدمنا إذا كنا امتسالا وجنين قد إيه وهو صائم صومنا أنه يبطل صومه صوم سهل أبل ليس جتشون أو جني أكز جتشون إذا كان معتمدا يوبي كيجد بيكاتو مكانو متي كان بيكاتو مكاني صوم بل ليس بيكا يودك وان كان قد ذاكرا لصومه صوم ساس يادتاتم صوم نجرا تشوز بيكا حرامته ساس بيكا لك يو وان كان قن نمتي كان قد إجد نمتي تشكون صوم نساجلا بديرا ويجب عليه قضاء ذلك اليوم قياسنا قضاء باسوني سر dirqama waajibaa jechuudha alladhii afsadahu biljimaa'i jimaa'iidhaan kan guyyaa sana of jalaa balleessee jechuudha. Gara rabbiitti toobachuu wajjiniin gara rabbal caalamiinaatti bareechee qalbii qulqulluudhaan deebi'uu wajjiniin jechuudha. Wasum yawman makaanahu wastaghfirillah bakka sana soommaniitii rabbiin dhiifama kadhadhuu dhiifama kadhadhuuti rabbal caalamiinni siif araaramaa jedhanii jechuudha. Namni tokko gaa kanarratti yoo beekaa waan kana dhaqee godhee jedhe beekaa qunnamtii saalaa dhaqee yoo godhe ramadaana keessa ji'a 2 guutuu walitti aansee guyyaa 60 sooma. Yoo kana hin dandeenye 60 miskiina miskiina 60 nyaachisa. Yoo kana hin dandeenye garbicha tokko bitee attaqataa jechuudha. أغلظ الكفارات كفارة قد سات الرجل جتشور بر إني قويا تكون صومن وكن بر كفارتان على التيجور وهي على الترتيب عتق رقبة مؤمنة قربت مؤمنة تكو بلسيسولا فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين يو كان نرقتين صوم جلما وللتانس صومولا فإن لم يستطيع فإطعام 60 مسكينة يو صوم جلما دندن مسكينة جات منياتشسول فإن لم لكل مسكين مدبر مسكين هندوجو وان إساف أرقم جتشورا وان إساف برباتشس وان إسا نياتو جتشور وان بيو سنة كيست نياتمو مقدار إساتين كنمو فيك أبا جتشور ومقداره 563 جراما ويجزئ الروز وغيره من غالب قوت البلد. أكروزي أكنيات بيا وما بيا كيستنيات مكسي وفي الراكنتي مسكينيات سوق أبا. فإن جامع ناسيا دقتيو جماعي قد يو كان قنمتي سالا يو فإن صومه صحيح في أصح قولي أهل العلم. والأبين قد علماء يجروا أتشور مع الجنين صومني ساقرتو كنما صحيح أكما سنياتا دقاتي سنة جدني يو دقتي دا كانت waan kana keessa bu'ee akkuma nama nyaata dagatee nyaateetii dhugaatii dagatee dhugeetii jedhanii culamaa'ini. Kanaafuu namni sooma keessa qunnamtii saalaadhaa dagannaadhaan godheef namni beekaa godhe darajaan isaa olirraa achi fagoodha bareechee fagoodha jechuudha. وقال الحسن ومجاهد إن جامع ناسيا فلا شيء عليه يو إرام في الآن برقى يجد وما ركون قبو. وقال الشوكاني الجماع لا خلاف في أنه يبطل الصيام إذا وقع من عامد بيكا يو أجتي خلافا قبو والنسون صوم بل سيجون. أما إذا وقع على النسيان فبعض أهل العلم ألحقه بمن أكل أو شرب ناسيا. إرام فتيكم أنا منياتي تجدني قرين علماء دا وتوبيكا دا مثلا كذا لو جامع وقت طلوع الفجر فجري ما أكن ol ba'aa jirtu qunnamtii ka'ee godhe muctaqidan baqaa al-layl ammallee halkanii jiraawoo fajriin hin geenye jedheetii niyyateetuma ka'ee amma inni qunnamtii kana godhe jechuun yookaan haadha manaa isaa bira gahe. Thumma tabayyana lahu anna al-fajra qad tala'a ba'eeraa fajriin edaa ba'eeraa jechuu ka'ee of argee waan kanarraa raawwatee hojii kana xumuratee ka'ee yenna ka'u fajriin ba'eera falaa qadaa alayhi walaa kaffaarata ala raajih li'annahu namtichi kuni ammallee halkan jira of se'aa jira halkani of se'aa jira waan ta'eefi innan akkana jedhu isuma yookaan hojii yookaan waan sana ammallee bakkaan hin ga'atini azaaniin subii fayin itti adaanama yookaan fajriin ba'uun isatti mul'ata. Inni akkanaadhaa waan halkan keessa of se'aa jiruu fi soomni isaadhaa nagaadhuma insha Allahu ta'ala jedhanii culamaa'iin akka Sheekhul Islaam Teemiyyaallee kanuma filatanii. وهذا القول أصح الأقوال وأشبهها بأصول الشريعة ودلالة الكتاب والسنة وهو قياس أصول أحمد وغيره. أصول أحمد في قياس علماء قدارة. فإن الله رفع المؤاخذات عن الناس والمخطئ. نمني يودغونغوري ولا wallaalummaadhaan dadhabinaan irraanfiidhaan yoo hojjete Rabbiin isaaf irra darbee waan jedheef faqad abaaha Allahu al-akla wal-wada'a hattaa yatabayyana al-khayxu al-abyad. Halkan Rabbiin nyaataaf dhugaatiidhaaf qunnamtii saalaa gochuu waan ayyama godheef waan namaa baqqaayiseef namni yoo dogongoraan irraanfiidhaan waan kana yoo godhe ittiin gaafatamu Rabbiin biratti jechuudha. Haadha hukmu rajul. Kuni waa'ee dhiiraati. Amma al-mar'atu fa inna sawmahaa yafsudu wa alayha al-qadaa. Dubartiin soomni siin bada qadaa baasuu qabdi. Amma al-kaffaara fal-asahu inda ash-Shaafi'i wa madhhab Daawud wa ahli adh-Dhaahir wa riwaayatan an Ahmad annahaa laa tajibu alayhaa. Isii irratti qadaa baasuu malee akka dhiiraa sana ji'a 2 guutuu walitti aantee soomuu hin qabdu. Maaliif jennaan isa tuyyuu yookaan dirqamaan yookaan utuu isiin hin fedhin yookaan utuu isiin didduu irraan ga'uu waan danda'eef isiin soomni isii badeera sooma sana bichaa qadaa baasuu qabdi malee isiinii akka isaa sanatti ji'a 2 soomte yookaan garbicha biliseessite yookaan miskiina 60 nyaachisuu qabdi hin jennu. Qaala an-Nawawiyyu wal asahu ala al-jumlati wujubu kaffaaratin waahidatin alayhi khaassatan an nafsihi faqat wa annahu laa shay'a على المرأة ولا يلاقيها الوجوب. واتوكو دبرتي الروا هنجرو يو أكنان درقمان يسير رقائي يو كان موتو سنين فدين تو سن ددو تو سن أيامت كنن يو كنت تكون الرارقمة درقما وانت في جلا. داود الظاهرين سمعت أحمد سئل عن أمن أتى امرأته في رمضان عليها كفارة كفارة أبدي جنان قال ما سمعنا أنه أن على المرأة كفارة. دبرتي الكفارة نجي لما صومو سني في إني مسكينة جات منياتي سوتي في إني قربتي معتقوكم دبرتي الرهنجرو أبا من أتشاسن الرجراج. والقول الثاني أن الكفارة تلزمها إذا طاوعته وهو قول مالك وأصحاب الرأي. قومين قرتوكين علماء إرى مال جدن يو إيه جتف ديدوك أبدي صومك أبنا صوم الرجل را كمتوانا كناغوتا جت ديدوك أبدي يو كانن ديدين إسينيس كفارة باسوك أبدي كان جدن تجرو علماء إسينيس كفارة باسوك أبدي يو كانن ديدين يو مطاوعتاتي خلاص أكما نيوان كان الربر بادين إيه جتة وتصوم كان اللي يادتشيسين يو ندير كمان كبيوان كانت تقول إيه وما ركون توكو يسيرن جرو صوم سيبتشا قد باسوك أبدي لأنها هتكت صوم رمضان بالجماع فوجبت عليها الكفارة كالرجل وبيان الحكم له بيان في حقها. كان سيتي كان نمتجا الدوام بين قبو في إيد أيوته إسينيس وان كان يوفيته وفي سيتي إسينيس إيه جته في جته ولي وجنيني مشاركة قد أنيرو وجنين ولتك أبا منيرو وان تيفي إسينيس كسما يجرو في المسألة تفاصيل محلها الكتب المطولة والأبهار. أتشدي كتاب قل قداك ستي أكي كريه بوتان كم بوتا دبي ديرا أوف كيساك أبوجه. دبرتين ليس عليها كفارة بل هي كفارة واحدة يتحملها الرجل وحده. ديريتشو مثلا قفتو جي لما ولتان سيسوم غياتو قولو ددبيدا جي لما غوتو ربي نسرت ديرقما غودي كونو يچو واجب ساتي كون akkasumas miskiina 60 nyaachisuutti dirqama sarratti yookaan garbittii colleedha jedhamtee gatiin si gaalii akkamii taate saddaqattuu bite saddaqachuuti sarraa barbaachisaadha jechuudha. Qaala ahlaktu wamaa ahlakaka wa ahlaktu sanamtichi dhufee jedhe maal si balleesse jara rasuul rabbi sallallahu alaihi wasallam fa amarahu bi kaffaara كفارات تسان أجاجه ولم يأمر المرأة بشيء قال للتي نجاجني وهو فعل واحد وليس هناك دليل يثبت كفارتين بفعل واحد. هجين كن هجوم توكيت جتشور كان هجتي أبيتشو مثلا قفا وأنت إف هجي غما غمناف والناس وجنين وجي خنا وجنين وجتشو تقول مساتي وجنين إسين فد إسيتي وان تاني في رب العالمين إسير بوس جتشور. وإن جامع في قضاء رمضان فسد صومه. أما رمضان متوق أداباسوس يوكاي وان كان غدي صوم نسابة قضاء الرجل توبتها والجنين ولا كفارة عليه كفارة بران قبول لأن الكفارة خاصة في جماع نهار رمضان. كان كفارة بالتجات ما سني كان رمضان كيس ساتي ملي جاء كان كيس مثلا صوم سكان يوتي يو كان مو يو صوم قضاتي صوم فريته يو برغا يجدي صوم ساسن جل أبدا صوم تشو مثلا بتشابك بوفة ملي كفارة سجل ما سنة إنقبو مالي في فالفطر انتهاء كلها صوم كان قدا باسو وانت ندرك مرة تقول أمي في نمت تكوني كبجا صوم waan balleessee waan sooma kana kabajuu dideedhaa fi jechuudha. Hukmiin asitti bal'aadha. Bareechamee sirraa eeggatamuus waan barbaachisuudha. Insha Allah barumsa dhufuun ammas barumsa 19ffaadhaan itti deebinee waan kana bareechinee ifa waliif goonaa amma Rabbi nu dandeessiseef Rabbal aalamiin nama waan dhageen fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Allahumma a'idna min asbaab al-mukhalafati wal-'isyan warzuqna tahqiq al-iman 'ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna waghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma 'alanna wa ma anta a'lamu bihi minna wa salli Allahumma wa sallim 'ala nabiyyina wa 'abdika Muhammadin صلى الله عليه وسلم، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raadiyoo daandii haqaa, raadiyoo daandii haqaa, raadiyoo daandii haqaa, raadiyoo daandii haqaa. Raadiyoon daandii haqaa, raadiyoo haqaa dhaabbatti qabsoo qabsoo dhugaa bu'uuramtee miidiyaa hawaasa bal'aa ibsituu dukkana wallaala.